Jahan fayyaa guutuu osoo qabdu teetuun baasa sakaalliin ka joorma keessa. Kaateen carraaqqattu dibamte halkanii fi guyyaa ciisuun maalii jedha. Hoggaan akkana jedhe ciisaa oolus ciiseetiin eegu jira bal'oonni dhuufti tarabbi. Bobba'uusuu jiwaan harkadhu saameen hatadhu afaan narraa wali qabiina jedha. Daawwattoota keenya, qophii bohaartii darbeen turtii Aartist Almaaz Tafarraa wajjin taasifneen sheenaa dhaloota isheerraa hamma poolisii hawwisoo poolisiitti isiniif dhiyeessuu keenya ni beekama. Har'a immoo yeedaloo walaloo isaanii eenyutu hojjetee fi mudannoo isaan qaqqabe hoo maal fakkaata? Har'a maalirra jiru? Qophii keenya har'aati. Aartist Almaaz, yeroo hawwisoo poolisii keessa turtan sana eenyuun fa'aa wajjin sirbaa turtan, yaadattu? Gaafas Wagaayyoo Dagginatu, Maraawii Yohaannis, wallistoonni gosa gosaa hedduu jira ka poolisa isaanii wajjin hojjenna. Anis isaan osoo jiraniitiin seenichi jechuudha. Mee wallistoota isaan keessaa wallistoota beekamoo Oromiffaa wajjin sirbitan yoo jiraate, sirba yookaan kaaseetti wajjin baaftan yoo jiraate. Kaaseetta wajjin baafne Kadiir Sa'iid wajjin. Sirba san yaadattu? Inni yaadadha, Kadiir Sa'iid wajjin ka afuriin baafne. Sadii wajjin sirbitan meeqa akka ta'eef isaan keessaa tokko nu jedha. Nam lamaan sirbine. Qabeenya wajjin tolti, yaada kiyya jaalalti yoon taane naannoo achitti, jaalalatu horii dura, wal tahuutu bu'uura, carraayinuu boruu horaa. Tole, mee sirba kan biraa eenyu wajjin sirbitan? Warquu. Warquu wajjin. Warquunis, Abdusalaamiinis, ka afuriitis, kanaaf Kadirii wajjin kan sirbine ni jira. Kunoo Warquu wajjin sirba kaaseettaa baastaniittanii, mee Warquu wajjin sirba sirbitan keessaa tokko naaf sirbaa. Saartuu tiyya, muraada kee godhu daddarba, suutaan laalee duree isaaf si kenna abbaa. Hin fedhu dureessa durumarraa hawwiin qabu, hiyyeessaan jaaladhuuf na kenni wajjin bulu agabu. Tole egaa, galatoomaa. Inumaayyuu sirba keessan keessatti baay'ee kan nama hawwatu sirbi ritimiin isaas heellee yookaan sirbi shubbisni isaa heellee jedhamutu jira. Isan keessaa inumaayyuu walaloo yookaan qaabadhu ta'e, "Wal dhabnaa yaadinii, duunillee wajjumaa, jarjarteen seeninii" jedha. Isin naa xumuraa ka. Gama kiyyaan, gama kiyyaan jaalalleen kiyya tokkuma, tokkichi hin baanu saniis beekisuma, waan isin jijjiiruun qabu yoomuma. Gama kiyyaan jaalalleen kiyya tokkuma, tokkichi hin baanu saniis beekisuma, waan isin jijjiiruun qabu gonkuma. Kan gargar nu baasani beektaa rabbuma, waliin nu deebisuun hin dhibdu takkuma, waliin nu deebisuun hin dhibdu rabbuma. Kan gargar nu baasani beektaa rabbuma, waliin nu deebisuun hin dhibdu takkuma, waliin nu deebisuun hin dhibdu takkuma. Kan gargar nu baasani beektaa rabbuma, waliin nu deebisuun hin dhibdu takkuma, waliin nu deebisuun hin dhibdu takkuma. Wal dhabnaa yaadini lee wajjuma, dhabnaa yaadini lee wajjuma, jajjarteen seenini haadha naddoo amma, haadha naddoo amma. Walaloo isaatitti gaabbii fakkaata. Jaalalleen lamaan wal dhabanii, erga wal dhabaniin booda isheen wal dhabbii sana amantee, wal dhabee, wal dhabnee Wal dhabnaa yaadini. Dhabnaa yaadinii. Duunullee wajjuma. Duunullee wajjumaa, jarjarteen seeninii. Haada nadhoo ammaa. Nadhoon ammaa ibiddaan deemti geessee gargar hin beeynu. Araaramuu feeti. Isiin araaramuu feeti. Ati immoo hin jarjaranii na eegi. Na eegi. Araaramuun ni araaramna. Itti deebisee heeraa daateenya manguuttoo lakkisee, jarjareetiin poolisoo ammoo si baasee, Jarjareetiin poolisa mana si baase. Hiraadaa teenya manguddoo lakkise. Jarjareetiin poolisa mana si baase. Jarjareetiin poolisa mana si baase. Jibbansaa keen qabu namaa sinna gorse. Jibbansaa keen qabu namaa sinna gorse. Narraa muraatiini anaa si balleeyse. Anaa si balleeyse. Anaara buufadhe atis firraa buusi. Anaara buufadhe atis firraa buusi. Mana keetii galii hulaan banaa teessi. Hulaan banaa teessi. Albeemii kana keessatti jechuudha. Sirba turumbullee jedhus sirbitaniittan. Turumbullee jechuun maal jechuudha? Turumbullee turu turu turumbulluuti nuti walitti adeeminu jechuudha. Turumbullee bareeda. Turumbullee. Mee sirba san keessaa? Turumbullee lashii turumbullee lashii kottumee amaa gaaladisi. Turumbullee lashii turumbullee lashii kottumee anaa gaaladisi. Ji'a naanaa tolee gaaraarra laalanii kottumee amaa gaaladasi. Dhukkubni koosumaa nattu wallaalanii kottumee amaa gaaladasi. Hagadhatti isinis amantanii. Amma uummata raadiyoonattis dabarfadhe iyyannaa kaarakkoo tiyya. Isinis ni manne jechuudha. Anis ni manne ammumaa ni madde. Ammas irraan dhukkubsachuu kana dhukkubsachuu kanaatiitu xiqqoo na rifachiisee uummata iyyadhe raadiyoonattis dabarse ammas isin rabbiin naa fide amma niin fayya jeetiin yaada jechuudha. Mee sirba sirbaatiin turtan keessaa walaloo fi yeedaloo eenyutu isin hojjetaa ture? Kaduraa kaduraa abdii qophee rabbi rahmataa godhuufi du'ee jira. Walaloon isaa sirbaa ka jaalatamaa haadha isaa barra siin juusan. Harma keessaa kunoo tana. Kaasetta kana jechuun. Ee kana. Sirba afuriin qaba harma keessaa kadirii wajjinis kophaa xiyyaas lamaan qaba. Halluu wajjinis. Ee halluu wajjinis wajjin qabna nama afuriin baafne. Adam Haruunis wajjinis. Ni jira innis Adam Haruunis ni jira ni jira. Abdi qopheetu qophee walaloo katabe. Heedaloo kadirii itti katabe. Itti baase jechuudha. Sani. Kadirii wajjin taphanne kan nama lamaa sanis abdi qopheedha. Kaboodaa kana immoo Adam Muhammad ka jedhaniin shurufkaa ta'e dhabeen ammas ni jira achi televezyiinii xaabiyaa ni jira kun. Ni jira isaas Adam Adam ka jedhaniin tokko Adam Muhammad isaatu naa katabe. Garii isaaniis ka isaaniin qaba. Kana immoo Maliyoon Lammaatii fi Muhammad Ahmad Addis Ababaa jiran maan tana Muhammad Ahmad qophee ka jedhaniin isaaniitu naa qopheesse. Kana kun seen amma haarayni kunii fi eenyuun na dhaamte kajuusan hunda Alii Muhammad Diimaati. Ajab sireeyyee kajuusan isaatu na katabe. Wabalaloos yeedaloos isa. Isa tokkotu. Sirboota hagaadhaatti sirbitan kaasetti meeqa baafteettan? Amma ammaa kun kurmaffaa dhagaa kan hin beeku namaa wajjinis kophaa xiyyaas kan hin baase. Kurnaffaadha. Mee kaasetti duraa sannaa qabattu kaasetti maal jedha? Kana. Maal jedha meeshaa guyyaa isaa? Anogu sifina la nala sabona mausta najala. Anogu sifina la nala sabona mausta najala. Jaalalami oytu teessan nagarsiifte akka mijuudhaatti na dandamchiisifte osoon deebuun bahii maaliif nan dheessite. Tole mee kaasetti kana bara kam baaftan? Bara 75. 75 baaftan. Hoggaan kaasetti kana baase bakka hawwisootiis ni ka'e. Hawwisootti isin kaate? Kana niin bahee bakka kaasetta baafte isin barbaachiftu guusan kaasenni baasuun dhoorkaadha. Birri meeqa isinii kaffala? Meeqa? 200 beekaan irraa. Birri 200. 200 irraa beeka. Birri 200 qofa? Ee 200 irraa beeka. Hoggaan wanni jee isaaniif kafalee maaliin kafalee hin beeku. Warra muuziqaatiifis kafalee jira. Kaasettiin kun walumaa galatti meeqa gurgurame jettanii oduu? Hanga ammaa ni gurgurama. Ni gurgurama. Hanga ammaa isaa fi kun. Hanga ammatti. Kunis. Hanga ammaan isin gargaaramtan hin jiru. Waa takka illee na gargaarii jeetti dhayinaan namichi mana muuziqaadha. Kisaaraa magaalaan hin jirtu waa takka hin qabu guyya torbaan sadi na deddeebiseetiin fayyaa hin qabu. Mana horii kana ijaarradha horii kana na gargaaruu jira jennaan. Waa takka illee hin qabu Addis Ababaa dhaqee hoggaan deebi'e jee ka'ee kute na dhiise. Deebi'eetti bilbila itti bilbila takka Addis Ababaa kute jedhani takka Ani hin beeku, gariis ni hidhame ja'a, afaan isaatu wallaaleetiin firraa irraa taa'e. Nama biraatii kaniin dalageen qabu, eenyutti waywaadha. Amma gurbaa Shawaabarrii jiru kana kaniin sirba lameen numaan fiiga malee jiru san kaniin dalagee, isaatu xiqqoo numaatu dhukkubsattee sittin eegu jee naa kenne. Ta'eetis gurguree maramare mana yaalaa dhaqee. Sirba albeemii bara 1990tti baaftan keessaa "Ana yoo eenyuun naa dhaamtee" isa jedhu. Naasurifaatu garaa na hollata. Ni mimmaan fuula na coolleessu garta. Teetii bahar cehuuf kaatee, ana hoo eenyuun na dhaamte. Ollaa tokko teenyee kan wal garruu dooyaa. Hal tokko si dhabnaan garaan obsu booyaa. Gaafna biraa deemtee fagaattee nuu malayyaa. Deeminsa kee waa malli nan baasu, karaa danda'ee waa sin gaggeessu.